Qaala'insa ittiin dhufa. Dubbii jabduu tokko keessattuu bifa qonnaan bulaatii fi daldaluu biyya keenyatti wal qabatee buna. Bara dabre bunni gatiin addunyaarra sadarkaa guddaan wal ka'eef biyyi keenya fayyadamaa turte maaliif bunni Biraazil qilleensaan daa'imee waan tureef gabaan bunaa hedduu ka'ee ture. Sababa gabaan bunaa hedduu ka'ee tureef biyyi keenya daldalaan keenya qonnaan bulaan keenya samma tokko irraa fayyadamaa ture. Barana waa lamaan miidhamuu deemna. Tokko Biraazil rakkoo san keessaa baatee oomishni ishii hedduu guddatee jira. Already rakkoon oomishni Biraazil dabaluu kun gatii bunaa addunyaa gadi kuffisa, gatii buna keenya illee gadi kuffisa. Amma immoo rakkoon geejjibaa kun rakkoon giddu galeessaatiin wal qabate kun Biraazil hin miidhu. Maaliif Biraazil keessattuu Awurooppaadhaaf Ameerikaadhaaf simplii dhiyeessiti. Tarii gama eeggaatii yoo ta'e sanillee carraa qabaatti. Nuyi garuu irra caalatti gara kanaan waan dhiyeessinuuf dhiibbaa nurraan qabaatutu jira keessattuu biyyoota Arabaatii fi biyyoota gama baha fagootiif Faaristiidhaaf kan dhiyeessinu dhiibbaa qabaata jechuudha. Kanaaf bunni keenya dachaa dhayamuu edda. Oomishni Biraazil dabaluu nudha. Geejjibni kun dabaluu nudha. Kabiraa bara dabre alergiin Itoophiyaa guddaan tokko warqii ture. Almost board rashid ture. Daldalaan qofa osoo hin ta'in jeneraalonni keenya akka jirutti Beenishaangul fi Gaambeellaa jiru warqii baasaa jiru. Maaliif gatiin warqii addunyaa irratti hedduu dabalaa ture. Gatiin warqii gad deebi'ee jira amma akkuma agarteetti. Amma duraan Dubaayitti warqiin gurguramaa amma Dubaay nama kadhataa jirti warqii gurguruudhaaf. Maaliif Dubaay gabaadha. Warqiin Afrikaa irraa Itoophiyaa irraa hatamee seeraanis dhufu achitti gurgurama. Amma Dubaay cufaa waan taateef warqiin dhaabatee jira jechuudha. Gatiin inshuraansii, gatiin kuusaa hedduu waan dabaleef amma warqii bituu dhaabanii jiran warri Dubaay. Kun keessattuu lolli kun dheerannaan gatii warqii irratti dhiibbaa guddaa qabaata jechuudha. Kun alargii keenya gara ittiin miidhu keessaa isa guddaadha. Qaaloomina jireenyaa irratti harka hedduu dabaluu deema. Kana namni keenya qophaa'uu qaba. Boba'aan hin dabala. Boba'aan yeroodhaaf amma kaleessa sadeen gadda Tiraamp egaa lolicha dhaabuudhaaf yookiin immoo qabbaneessuudhaaf ibsa baasan booda gatiin boba'aa xiqqoo gadaa dhaabbatu malee bakka duriitti hin deebi'u. Carraan bakka duriitti deebi'u baay'ee xiqqaadha. Maaliif boolli gurguddaan gaaznii fi boba'aan irraa bahu rukutamee jira. Deebi'ee hojiitti deebi'uudhaaf ji'oota hedduudha fudhatuudhaan deema. Osoo karaan Hormuz kun baname boolli Kuwait jiru, kan Saawudii jiru, kan Imireet jiru, kan Qatar jiru deebi'ee hojii oomishuudhaaf yeroo dheeraa itti fudhata jechuudha. Kanaaf gatiin boba'aa akkuma dabaletti itti fufa. Gatiin boba'aa itti dabaluun geejjiba xaa'oo, oomisha xaa'oo ni dabala. Kanaaf gatiin midhaanii dabala. Oomishni midhaanii biyya keenya irratti gatiin isaa dabalaa deema. Meeshaaleen biyya alaatii finnus gatiin isaanii dabalaa deema jechuudha. Kanaaf gatiin Itoophiyaa keessaa gabaa Itoophiyaa keessaa waggoota ji'oota itti aanan kana keessatti kan amma duraa daran dabalanii akka deemanii kan eegaa jirru kun kanaaf mootummaan amma sodaa hamaa keessa galee bifa nama koolisiisuun gaaza raashinaan fayyadamaa jechaa jiru gofuu immoo hataa jiru. Kun hundi garuu rakkoo manni keenya rakkoo dinagdee sababa lolaatiin keessa seenne san dachaadhaan dabaluudhaaf kan deemu ta'udha.